bulchiinsa magaalaa kamiseetti mariin nageenya uummataa hirmaachisee dhaadannoo nageenya hundaa hunduu nageenyaaf jedhu gaggeeffameera. Gabaasaa waajjirri dhimmoota koominikeeshinii magaalichaa nu ergee Alamuu Balay akka itti aanutti qindeesseera. Bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa kamiseetti mariin haala waqtawaa nageenyaa dhaadannoo nageenyi hundaaf hundi nageenyaaf jedhuun gandoota torbaa bulchiinsa magaalicha keessatti argaman hirmaachisuun gaggeeffameera. Hirmaattonni marichaa rakkoo nageenyaa fi seeraan alummaa magaalicha keessaa baay'achaa dhufe ittisuuf mootummaan xiyyeeffannoo kennee akka hojjetuu fi namoota yakka adda addaa raawwatan irratti tarkaanfii barsiisaa ta'e fudhatamuu qabaa jedhaniiru. Mariin akkanaa rakkoo hiikuuf faayidaa guddaa qabaachuusaa kan ibsan jiraattonni kunniin mootummaan waamicha nageenyaa isaaniif taasisee fudhachuun gara maatii isaaniitti akka deebi'an gaafataniiru. Maqaan kiyya Adama Marmoyen jedhama. Ganda duwwaa shanii irraan. Egaa marii adeemsisuun uummata keenya faayidaa guddaa qaba. Maalif gocha adda addaarraa namni akka deebihu waan hundaa biyya akka ijaaree waliin maratee akka jiraatu beeriin hundinuu akka walii shakkine jiraachuun faayidaa guddaa qaba jedheetti nama. Egaa ergaan ani qabu hundinuu karaa nagaatiin galee. Beetasaba isaati wajjin uummata isaati wajjin yoo jiraate gaariidha jecha maaliif biyya tokko tokkotti namni haala afaan tokko walumaan tokko ta'e yoo jiraate gaarii mataa jireetti namana. Yesuuf Imaamu Marii naan jedhani teessoon kiyya gandarabee duwwaa shaniiti. Dhugama dhimmi humtinuu kan hiikkatu mariini. Marii nagaa yoo mari'anne. Biyya keenyaan tolfannaa yoo garaan hojjenneedha. Hoo afaan bichaa ta'ee wayiin madarakii irratti yookaan walga'ii irratti haasofnee kan baanu ta'e nageenyi hin dhufu jecha. Kana guutummaa garaadhaan kutannee uummata kanaa hin hojjenna yoo jenne biyya keenya sirreessuu dandeenyaadha. Biyya keenya sirreessuun amma maal sitti fakkaata yoo nageenyi jiraate misoomni jiraata. Nageenyi yoo dhabame misoomni hin jiru. Misoomni dhabamuun ammoo du'a biyyaati. Du'a biyyaa kana kaasuun nagaa uumnee dura gara misoomaa gara gallee biyya keenya guddifachuu qabnaa jettee namni haasoo dhiifnee garaa kutanneetuma gara gallee misoomatti deemuu qabnaa nageenya dura uumnee jechuudhaan yaada. Ani ergaan dabarsu akka waajjira mootummaatti. Ummanni kun durataa ummata nama bulshuu jiru haa bulshuu malee ummata kana yoo garaa qulqullinaan ummata karaa fedheen jiraatu bitaanis mirgaanis warra maaxaa jiru kana garaa qulqullinaadhaan dhugaadhaan yaa waame hin dhufa jechuun yaada. Mariin kun akka amma olii yammareen yoo lafa gahe marii nagahaati marisamuu jira mootummaan immoo tarkaanfii fudhachuu jammare kanaanis itti fufe jijjiiramni nagahaan dhufan jechuudha. Kana. Hijima qaban amma karaa kanaan maaliif seete akka dura darbe keessaa fi amma akka maqaa jeeshan fi amma bu'uu jiru gaggeessaa ciccimaa akka kaahuu jiranitti gaggeessooleen aanaa fi gudaratan ciccimooleen kun immoo hamma gandaatti gadi bu'anii gaggeessaan ciccimaan taa'uun mootummaarraa kan eegamu lammaffaa wanni biyya kana rakkisuu jiru waan haala gurubbi kana mootummaan kana balleessuu qaba. Haala gosaan wal fuhanii wal maratan kana kuni hoofe. Baay'ee jijjiiranii baay'een hin dhufaa mootummaa jiru immoo moggaan dhaabbannaa mootummaan bicha karaa nu haqabsiisu maaliif mootummaa nagaa karaa daandii nu qabsiise wajjin hin dhaabbanne moggaadha. Qajeelchamni jiru kanaan gin hamma gadi bu'ee hamma gandaa hamma gooxii yoo bu'ee hojjete jijjiirame dhufe jecha ani amantii qabu. Kana maal sirriitti mootummaan warra amma meeshaa hidhate bakka bakkaan jiru kana gaaffii dhiyeessuufii qaba sirriitti maali kan barbaadani waan barbaadan nutti himaa. Takka maanguddoodhaan biyya keenya beekadha maanguddoo walakkaa kanatti mootummaanis ati kana dhiisi isinis kana dhiisaa jedhee akka maanguddootti maanguddoo waamee jara kana waliin gahee wanni kun walakkaa kana ukee mishaadha kan hin jiru. Itti gaafatamtuun waajjira paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa magaalaa kamisee kan ta'an aadde Zamzam Mahammad uummanni magaalaa kamisee gocha seeraan alummaa darbee mul'atu balaaleffachuu fi nageenya isaa waliin gurmaa'ee kabachiisuu qabaa jedhaniiru. Rakkoo guddaan yeroo ammaa bulchiinsa magaalicha keessaa mudachaa jiru rakkoo nageenyaa misoomaa fi bulchiinsa gaarii ta'uusaa hoggantoonni akka haaraatti gurmaa'an adda baafachuun furmaata akka argatu taasisuuf hojjechaa jiraachuu isaanii ibsaniiru. Akka bulchiinsa magaalaa kamiseetti gandoota torba qabnu irratti.
irratti guyyaan tokkoon haala wal fakkaataa tahin ajandaa tokko irratti mariin nageenya adeemsifameera. Kanarratti wanti argine haala kanaan dura ture irraa kan adda tahe dambalii ummata ummanni haalaan hirmaannaa gaariidhaan haalitti bahee jira. Waltajjii kanarraa kan eegamu akka bulchiinsa magaalaa keenyatti nageenya boorahee keessattuu kan lubbuu namaa nu dhabsiisaa jiru. Gadda bulchaa olaanaa godina keenyaa obbo Ahmad Alii Duraanii gandoota hundarratti haala balaaleffannaatiin akkasumas gadda guddaa isaanitti dhagahamee fi lammata gochi akkanaa nu biratti akkan uumamne kun seenaa kamisee keessatti takkumaa nu muudateen beeku. Kamiseen kan beekamu tokkummaadhaan jaalalaani. Garuu haalli ammaa kun haala taheen beekneen wanta seenaadhaanis aadaadhaanis amantaadhaanis godina keenya irratti hin beekamnetu nu muudate. Kana nageenya keenya eeggachuu qabna kan jedhu miira kaka'umsaa keessa galeera uummanni.